Saata tasgabbaa'inaan hin galle. Jiraadhee kan hin sin fayyadne du'e immoo maaliin si fayyada? Azirtaay har'a waanuma sitti muuf ka'e immoo namantu kootu Maal argatte? siifoon afaan ciisuuf murteessa. Ciruma akka isheen tole siin jenne beeka. Dhugaa waaqa kunoo dhufaa jirti murteessiteetti. Kadhaa meeqa booda dadhabbii meeqa booda milkaa'ee seeta. Carraa kanatti fayyadamuun immoo har'a waa gochuun hin yaade. Maal immoo yaadde gaa? Dhugaatiin obaasaanii alkoolii amma funyaanitti ishee obaasa. Sana booda mana ciisichaan geessaa achitti qullaa ishee waraabaa. Kana booda yeroon kootu jedhe akka dhuftutti yeroon deemi jedhe akka deemtutti harka koo kiyyoo koo keessan ishee galche. Yaaduma dinqii fiddeem yaaduma sirrii. Si dudduuban jira waan barbaachisaa ta'een immoo. Diddee jennaan kana booda diddee jennaan viidiyoo sana onlaayinii irra facaasna. Sana immoo akka tina deeggartu sitti. Isa maal anumaaf dhiistasa. Narrabsa malee famasoota hundumaaf maal jechuudha. Dhufte callisi malee immoo sitti tolee ragaa jireenya. Gaarii dandumtu. Siifoo. Akkamaadha. Dhuftee dammaqoo baay'een si eegemmoo. Ifama taaksii dhabeen tureem lubbuko. Deemnure. Tolii dandeenya. Siinim akkan xumureen nan bilbila. Bilbilii. Siinim damma har'a waan tokko akka tina deeggartuun barbaada waadaa naa galta. Dursa wanta cinaatti mika. Tole sittani maarra baay'ee moo waan na dabbaraa jiruuf dhugaatii dhugee machaan barbaadatis moo na waliin dhugde. Anillee alkoolii dhuguu dhiisee garus cina nan ta'a. Ati immoo maaluma ta'a yoo na dhageessi yeroo hundaa faallaa koo deemte malee siin ta'u maali yoo kana qofa na deeggarte maal taatan matarraaf. Jalli namni nu dhaga'a. Waa'in nama waama tokko waan na ilaallatu hin qabu na faana dhugdamoon dhufu. Tolii na dhugaa. Dhugaa? Dhugaa.
5 dha. Ammayyuu ganaa waan na bartu inetti fakkaata. Wanta ati gootu hamma dhumaatti adda baasuuf jedhee malee inni dhugaa ture hundumti safii. Wanta ati hiriyyaa kee waliin mari'achaa turte hunda isaas dhageera. Keessummeessaas keessatti immoo anatu haifaa fi qodaa biiraatti naanaqi jedhee. Dhugaatii Sitti mira, naqadis namichaan. Namicha nana maqaa makoyyuu wallaaltee siifu. Dogoggora kooti amaniira miti sanummoo miira kee dhaggeeffadhu siin jedhe kaleessa dheengadda siif obseera. Kanarra immoo dadhabeera waa'ee kee yaaduu natti baay'ate maal ta'a dhiifama naa goote. Dhimma kee waa'ee kee waan na ilaalatu tokkoyyuu hin qabu. Waa'een koo faayeen kee immoo asitti xumurameera. Na dhageessamti lammata naannaa kanas akka dhufne nan hordofinis sitti meera. Hammuma kanaatti garaa naa kutatte. Eeyyee gatii hojii keeti. Tole. Bagan dogoggora koo baree dogoggora koofis immoo bagan dhiifama si gaafadhe. Kun immoo ana qofa irratti miti namni foonii uma dogoggora. Bara turtii gaarii siif haa ta'u. Dhaabbadhu. Asiinis naa dabali adabbiin kun natti xiqqaata. Nagadhiisi. Silaa dhuguma garaa natti jabaatee an isteediyemuuf turte? Maalin godhareen immoo ati diddee garaa natti jabaannaan malee danda'een miti. Innati dur bilbila gana manaa bilbiltee nagaa bultee afjoon akkam ture irribaa kaatee ciree keenya atte jettu faatu fuuldura kootii baduutti. Baay'ee mansi yaadee dhuga. Ani koo yoomiyyuu sin jaalladha. Dhiifama naa gooteere. Eekaa. Dhugaa. Dhugaa. Dhufteere. Dhufeera. Dhufte. Bilbila. Hello. Eeyyee. Nan deebi'a diiqaa xiqqoo. Tole. Hello. Amma qofaa koodha maal jette? Namni bara kanaa moo nagaa man qabu? Ati boonaadha naan jechuuf qofaattiin si barbaada naan jettiin. Lati. Oo. Hiriyyummaa irra darbee akka obboleessaatti akkam baay'ee si jaalladhu beekta miti. Maal jechuudha? Aniyyoo akka obboleessa koottiin si jaalladha. Dhugaa? Tole. Ta'uun qabu haadhoo kun ajjeesu dabarsee du'aaf sin kennu. Maayinni maal taate kan ofii kee keessan irratti qabdaatu? Asuuq dhaabadhume. Riyyatu wajjin dhufte dhugaartutti. Summii ta'een beeku waan ta'e wayii garuutti naqeeraa rirrifachaa immoo ture. Utuu adda baasiin dhugina daraage ilaasti miira. Maali? Tole waan kana adda baasuun qaba lakkoofsa bilbilaa isa qabadhuuti ammoo bilbilii gadi naaf baasi. Ati akkan duuf garaa natti jabaattee haala mijeessitee turte ani immoo garasitti jabaachuun dadhabe. Maayin nofsi maala asaarta tasgabbaa'inaan galle. Jiraadhee kanin sin fayyadne du'e immoo maalin si fayyada? Anaan mul'ati. Daawwaa dhukkuba konaa taata jedhee toon si abdadhu dhukkuba daawwaa hin qabne natti taata. Ay obbolummaa. Ay hiriyyummaa. Summii natti qopheessite anaafis siifis hin taane.
Erga keetii bineensa bosonaa warra galaana keessa jawwee fi naacha caalaa dhala namaa sodaadha. Waan isin jedhu tokkollee hin qabu. Uumaan kennisi uume dhiifama siifaa godhu nagaatti. Dhiifama obboleessoo teessoo kanarra namatu taa'a miila kirraa nu kaasimi. Lakki maal jechuudha qarshii barbaadeen miti akka seera mana kanaatti hin danda'amu fedha. Deemi meenarraati. Asii ol natti naasayin. Hiriyyaa kee barbaadi. Lakki si dhiphisuu yookiin immoo si cannaquu barbaadeen miti akka seera mana kanaatti hin eeyyamamu anatti immoo manaajarri koo natti dheekkamaaf malee. Deemi narraatiin siin jedheen. Galatoomii. Galata kee fudhuu badi. Rakkataa haati deesse. Maal? Sigahaa. Eeyyee sigahaan siin jedhe. Baay'ee si kabajee baay'ee siif obsee baay'ee irra sii darbeera. Ergati keessa baatee immoo arraba keessa makanaa dhiiratu kanan si keessaa jigsa. Na dhageesse miti. Kana booda anattis fakkaattota koottis akkati dubbattu siif hin eeyyamu. Isin warra maallaqa qabdaniif jenne nuti warra harka qalleesse. Meeshaa isin quufa keessan asiin gadi nutti hooqqistan ta'uu qabna. Na gadhiisati. Amma ka'ii deemi fuuldura kooti. Mana namaa keessaa akka ergamtu dagate.